Maal fa'aa furfurachuu jirta mee? Ee maal fa'aa? Mee na garsiisi. Mee kunoo kun immoo kaasas kaatti. Eenyu si kane kana hunda? Huccuu kanallee nuti si kane. Laa dur fira buqqeessi. Waa hunda obboleettiin keessumaa fayyaddi. Mana keenya booda hin dhufin an siimeetiin jira. Haya obboleettiitti yoo itti himatte siimeetiin jira. Obboleettiin tiyya nan dhiistu ummaan tiyya obboleettii. Mana keenya hin dhufin wilii kuni keenya kuni keenya kuni keenya. Hatta wanni mana keessa jiru hundi majlisni isaa keenya san hunda afanii lafaa hundi keenya maal miskiina dalmichi hayii kanoo mee deem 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 mana keenya deem. Wayii ka'eetiin hanga ummaa fi diinaa kutaa kana rooboo geelee tiyee bira dhaqee yoon geelee tiyee fidee dhufee. Ummi tiyee qalamaan gortee qalama ummi tiyee hudduu tana duuba suuxaa birati. Kunoo akkatti. Haadha maal ma si qiraasisan? Maaliif eenyu? Yaa yoo tiyaan gaa qaree qaraatiin qabu. Yaa intala too. Naa qaree qaraatuma tana irra naa jabaadhu ati. Wanni akkana laffa'ee si qaraasifadhuuf yaa ummii tiyya akkuma keessaa agartu buleeyyan keessanis ta'a. Miskiinotiin mana yatiimaa jiran san guddis mana guddisaa jiran san sanis isaanis rabbiin quwwata isaan naa haa guutu. Yaa ummii tiyya atis qaraatuma tana irra naa jabaadhu mee. Diladhuma geeree jettee geeree sujjaaraa jala deemtu narra irraa hafee ayyoo. Yaa Ilmoo ummii. miskiinaatu maqaan isii boodan tolu ni beektaa. Ummii tiyya miskiina barayyaa. Mucoo sanaaf taati bargaa sila. Sila obboleessi kee kun faana dhageessuu san qaadimaa naa godhate. Wayii. Osin dhagee ubar. Inni kan jiru silaa keessatti ilmoo tujjaaraa deebisee wanti naa Isheen ni ayyamti hin jettu. Warri isaanii ni ayyaman jettu. Miskiinummaa tuuba isaanii wallaalummaa. Ummii tiyya amma beela keessaas jechiin naannoo jirti. Wanta kana laaluu hin danda'u. Ummii tiyya daabboo reefu kanaa sana dhumte sun Inni jirti si alaadaa kan seenii na dubbiya. ni jirti. Inni hambisee faan bira fakkii mata. Assalaamu alaikum. Ummaatii jira. Nagaya. Nagaya. Fayyaa alhamdulillah. Nagaya. Ammas dubbachuu jira. Fayyaa qabdee dhuma. Akkami fayyaadha? Akkami fayyaan ta'e? Inshallah Rabbi si haa fuudhu yaa ummaatii. Inshallah fayyaa ta'e ta duraan Rabbi si haa deebisu yaa ummaatii. Fayyaan qaba yaa ummaatii. Nagaya. Isin akkami jirtan? Fayyaa. Fayyaa qabna yaa ummaatii. Yaa ummaatii fayyaa qabna. Alhamdulillah. Amiin amiin. Amiin amiin. Baramaa ummaatii dinaa gabbaanitiin yeroo hojeeleetii takka eessa baddemee dhaqeetiin if bira fidee asii wajjin mana kan hojii bashannanna jeetiin dhufe. Anis ammaan argamne. Cinaa jirti. Akkami barnoonni? Kana irraa rabbi fatanaa aandanya andanyaa nu abaasa. Wallaahi takka tokkoffaa rabbi si haa baasu adde laffaatii ta'e tana rabbi bilaash hin godhin yaa. Inshallah rabbi barnoota Eh, wallahi. tokkoffaa nu abaasa. Ummaatii du'aa himanuu godhe. Amin amin adde teessan oolumaan jee baraayyoti. Ilmaan miskiinoo miskiina tana la du'aayi haadhaa tunfanni taati wallaahi teessan tun. Inshallah. Miti wajjin deemu. Akkam ummaan hojii adeemtu akkam jetta? Sila barka qaraatii tana jirti beekta. Xiqqoo qaraatii tanas. Ummaatii mana dheeneeti. Hojii xannaa tani. Hojii achittis hojii xannaanee akkasitti qoos teenyee. Adde wajjin qoradha qaraatii tana irra naa jabeessi yaa ayyanti. Ayyee. Beekta haa. Xiqqoo onni jetti dadhabees ni jetti dhiyeenya kana. Akkasitti yaaboo. Deemu jira haa deema bas hin turin gaa amma as deebisi yaa waanis gaamana kophaan jira. Iddiinis dhiyaatte mana kanaan urgufi jeeni beektee akkasitti yaaboo gaarii. Barnootaatis ummaatiyya. Hayyee. Humaa yaadin Hayyee. barsiisaa tokko jira kan mana na qaraasisu. Hayyee. Anaafsi waliin nu haa qaraasisu. Hayyee. Insha Allah waan hunda waan inni godhadhu hunda Hayyee. insha Allah wajjin wajjin waan hunda wajjin godhadha. Hayyee, olii Ati waan baay'ee. wanta kana raa yaadin yaa Amiin, ummaati. amiin, amiin, Haya wallaahi, amiin, tuta barnootaatis ummaata kan yaadin barsiisaan ani manaa qabu san waliin nu haa Amma barsiisu. geelee biraa jira akka deemtu fedhu. Asii tana immoo akkuma qalbiin keetu si jaalatti. Alayyaan tana laan dabduudhaa jabeeffadhu hin jaani. Bas gararraa naaniin obboleettiin keessan faan hedduu namatti fakkii beekta. Isiisan faan xiqqoo onneen keessu na cabxe malee ati nama gaariidha ayyaanti. Liinaa obboleettii xiyya xiqqoo. Liinaa xiqqoo san. Baruma jirti yaa akkanuma barummaa cee ijoollee baran ijoollee baranaa hunda ijoollee zamanaa hunda akkana. Irruma laalin yaa maatii mee du'aa nu godhi Isiisan asirratti haa qajeelchaa. Rabbiin waa qajeelchu. Mana keenya keessaa isumaa kana jalloodha. Rabbummaan nuuf haa qajeelchu mee du'aa nu godhi. Maan jira wallahi rabbi haa qajeelchu. Maatii inshallah sitti hin Miti jira. giseen dhufe. Maalidha? Kaardii barbaadeetiin intala jala kiyaasni bilbilaaya. Meeshaa allaatti durni dubbisname nama laallaa kayyoo nu jalaa ukaasti. Ayyaa maatii argeetti. Ayyaa bitnee kotti ayyaa teessiif hin guduunfa. Walitti deebi. Ayyaa ayyaa dhatu. Gaadha ulas dhufadhaati namni mana hin jiru jettee ni haa. Ifeegaa. Ajjeefe. Yommiti egaa hin turinii. An turun miti. Turin ayyoo. Ummi tiiraa kaa akkana goote laal. Ziraan miilina mul'ate. Kumaatiin ti ayyoo ti inshallah. Kootu kumaatiin ti kana qaqqabe kanaatiin ti qabe addee umaa rakkoo qabu miti yaa. Kumaatiin ti ayyoo ti. Ummi tiiraa. Nageetti yaadhatu. Amma siin kaayaa. Ajjee miti deemaa dhatu. Ajjeeha. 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 Deemaa dhatu. Nageetti ayyoo. Qaraatii khayrii rabbi isin haa godhu. Deemaa nageetti isin du'aan tee maqbuuli yaa rabbi kiyya micooti tana laa fatanaa isaan danyaa naa baasi yaa rabbi kiyya. Yaa boo miskiinummaan tuni si raarsite miskiinummaan waan nyaadhu waan hin nyaadhee waan hin si kutachiisuu qabu akka duritti illee fayyaa qabaatee deddeemee dalagee ittiin fidu. Yaa rabbi kiyya kan riskii halallaa akka gama keetii san na razaqiiti qalbuma ilmaan kiyyaa kana naa gammachiisi yaa rabba dhaalamiin. Yaa rabbi atumaa jira yaa rabbi kiyya maaliin godhuufi danda'a? Atumaa jira yaa rabba dhaalamiin isiin fakkaataa isii ilmaan kiyya sanis haa mana biyya mana namaa jiran sanis yaa rabbi kiyya nagaa naaf. Yaa rabbi qalbii narraa hin cabsin amma idaas deema yaa rabba dhaalamiin qalbii ilmaan kiyyaa kana naa gammachiisi yaa rabbi. Alhamdulillah rabbil alamin. Ana fayyaa kiyyaa kana qabu. Yaa rabbi shukrii galanii kee haa ta'u. Allahumma lakal hamd. Yaa rabbi. Hooseen yeroo. Ummaatii ati diinallee amma qabahan. Cufti. Yaa rabbi natti hin namni yoo dhufu yoo fedhe. Haa. Kottu asiin. Asiin ta'a. Duydee bishaan. Laaptooppii keessan isa? Ee. Haa fuudhi. Nuu bani. Boqonnaa baay'ee xiqqoo ta'e. Ayyee. Beeksisni ni jirti yeroo tiyya. Beeksisni ni jirti yoo sitti rakkisee ni fida. Wanta kan qaaffatee manni mana keeti. Ayyee. Dhugi shaayis. Wanta akka sossodaatin. Kuduraas nyaadhu timiraas kunoo. Nyaadhu ayyee wayii fidee dhufa. Biraa kan jiraatte. Itti zuba nyaachuun hin qaanfadha. Roobootiya. Nyaattee timira shaayis dhuydee. Roobootii amma kana nyaanneeti eegas booda qo'annaayyee. Hin keessummatiin. Ee wallaahi beeltiin hunda jirti. Addeetiin narraa beekte wayii. Ijoollee kanaa qabaachuu wallaahi gaarii. Osoo nyaatee ijaan eeguutti. Wallaahi osoo ijaan eegu nyaata hunda. Daftaraatiin kun foon akka isaan qabsiisaa oolu. Maal jettee natti dubbachuu jirtaa? Amma Amma kana dubbachuu yaa jirtuun yaadadhe. seera. Kana dubbachuu jirtuun seera. Ammaas yaa yaadadde. Haa. Laala ayyaatiin ummaa na bira jirtaa miti sii bilbiluu. Maal ammaan bilbilan qabdu kan beektu. Bilbilan qabdu. Wayii. Ummaatiin ni binnaaf ummaatiin. Binnee fi kanneen akka gizeen fi na bira dhufteetti dawwaltee gaafattu ayyee. Hoo amma. Hoo. Laala fudhadhu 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 homaa yaadin nyaanna. Nuuf immoo roka biraatis ni jira. Galatoomiyaa. Ayyee. Hoo hoo musa kana. Akkam. Hoo. Hoo hoo hoo. Finna kaadde liinaan. Laalii nama maal jettu liinaa qoonqoo irraan dubbattu bara. Mucaa sana uummata uffattu malee karaa qoonqoo kanatti uumaan jettu. Nyaadhu. Achi gubbaa kaasee nyaadhu. Uumaan sosodaatiin. Adda wallaahi. Assalamu alaikum. Jadi hasilnya nak kata dia boleh. Hai, intala rooboo maal si gootaati mana keenya? Hayyee muuzaa hunda si kan ittiin tafte. Intal Lina. Lina, hoolme gataa assalamu alaikum hin jirtu ati. Lesh hin jaa. Eenyu si fakkate asii si fidula. Haa dhuftu kaa maal yoo dhuftu? Lesh waan keenya hunda Dura assalamu alaikum akkami rooboo fayyaadhaa nagayaa jaa. Maal ati haasonii akkana? Yalla. Ati maallaqa ummaan waan bitte hunda karas namuma hunda kakkanne taate. Eenii kakanaa hottaa. Qoonqoo garaa namatti hin babbatiin. Kottaa hime namni dura assalaamu alaikum hin ol seenaati afaan. Asxooti. Koomee gad deema kana nama ilaalin itti. Keessummaa kabajaa qabdi. Ni dhageessaa miti. Abbaa fedhe ta'uu ilmi namaa ilma namummaa kabajamuu qaba. Ati amala kana sirraa dadhabee miti. Lees dhufti yoo si mana keenya. Amma Waan feetu maal maal nyaatti? Qoonqoo nuti isaa adda ammasis. Ee, ani faruun isii tan. Geelesiitiin sanumaa fi bakka. Ummaa mucoo tana gorsiin gizee hunda akkana afaan nama dheeratti. Gorsiin. Dadhabee bara hin dhageessu bari wanti kaimee ammaan tana nanaasini ijji duraa ka'i. Booda boochi abbaa isitti himachuu deemti. Qaana dhiqan malee immoo duraanuu quxusuun baala geedha. Deema amma ijji duraa. Rabbi haa qajeelchu. Rabbi si haa qajeelchu. Yoo si jalii. Waan akkan isaa haala kee silaa ijoolleen hundi akkuma teetii tan taate yaayyooti. Rabbi nu haa qajeelchu. Isinis obboleettii kee kanarra xiqqooti. Akkasi Rabbi baatuun haa fadhaa qajeelchu. Akkasi baatuun fadha gaarii. Numa gorsina maal goona duba lollee tumne waa takka nama dhageessu. Numa gorsina. Uleen nama qajeelchu. Kun ammoo bittaa ollaan jalaan bahu adeemu jalaan bahu nama dhageessu. Saniifuu yaayyootii aranaa hin dheeran laalee hin taatan. Baalee keenya micoomtu. Dadhabee yoon ammaan tanaa agartee miti looleenis galgala abbaa isiin na himatte akka nama badii qabnetti dandoo waa ta'a abbaatii bartu. Taniin an guddise nagaan kun maashaa Allah. Garuu tun abbaan na jala balleesse. Qananii qananii godhee ilmoo xiqqoodha jee ijoollee lameen tana malee wayii qaba. Akkana laal shururuu godhee guddisu jira. Mushkilaan tana garuu tun guddattee jirtu waan hunda addaan galee jira garuu tun ijoollee waan taatee jira. Daftee addaan baatuuf yaa ummaatii irra ilaalin. Ummaan tee tokko himee sillee hin gaafanne jechuudha. Nagaa qabdaa ba'ummaa. Obboleeyyan keetis bikkuma mana nyataamaa san jiranii miti. Uumaa yaadin. Wanni hundinuu hin jijjiiramti. Amma keessaa baatan gisee isin gurguddattanii qaraatii bittanii milkoo isan agartee miti. Waan kana hundarraa jijjiirama. Anis isin cinaan dhaabbadha inshaa Allah. Uumaa yaadina. Kottu kottu. Koo. Isaan dhaqa. Koo wayii si keessa waan maan jeenaa bitti makkiyaa jaalee. Eessattiin deemta? Koo jala gata eessattiin deemta? Waan ati irra naa bitti agarsiisa. Maa agarsiista? Maa jararta? Ilmoon tun nama dhageessu. Amma deemtee mucoo nama miskiitii tan qalbii cabsuu deemti. Waan hunda agarsiistee qalbii cabsuu deemti mucoon tun. Akkanuma ummaan beektu liinaa waan takka yoo bitteef nama mana kana dhufu hunda akkana agarsiisti. Laal ummaan kee waan naa bittee laal waan bitannee laal nuti waan qabnu. Amala siin beektu. Amma achi geessiteeti humna waan waanuma amma ati kalee bitteef san agarsiisuu deemti. Nama dhageessu ammaan tana yoon tuqee galgala ilaali. Hizaaba guututti abbaa keetti galtee anaa keessa waliin fixuu deemti. Abbaan kiyya nurra baasee jira barsiisa. Narraan isin fedhe haa gootu. Qananii qamman godhee jira. Qananii qamman. Kottu. Koo wayii si garsaara. Uumaan xiyyaaraa kana waan naa bitte si garsiisa. Addaaba. Kuni kiyya. Ayyee kana uumaan xiyyaa naa bitee abbaan kiyya bitiif jeeni. Kan immoo uumaan xiyya kariif uffatti guddaa isaatti qama kanaati. Kun immoo obboleettii xiyyaati. Laal argitee? Kun immoo anaa irra bitateera makkiyaa. Asii kana. Laal argitee? Laal. Ka'ummaan yoo uffatte san guddaa kanas kadroo nuti sadeenuu nuti afureen nuti sadeenuu ni qabna laal. Baaba waan hunda qabna. Mashallah kun asirraa deema mashallah. Ni sadee Amma beemas. nama fetan hin deema. Amuraan siiti bajeetti si habeeba. Amuraan feetu amuraan irra bita koo siif hin ba. Koo mee fidi as qabi. Kunu siif gee khalas qaaliidha. Wanni fide. Abbaan tokkichaa kunu sii gee. Ati waan ifis fideef ni beektaa? Ati mana keenya nufis hin jenne. Obboleettiin tiyya huccuu tiyya siif kaniti. Waan keenya hunda siif kaniti. Saniifis fide as. Ati anaaf ati nuti takkaa miti nuti tujjaara abbaan keenya waa hunda qabu ummaan keenya callaa qaba. Ati ilmoo miskiinaati. Leesh ati mana keenya dhufaa jirta. Hin dhufin siin hin jenne. Shifti ani immoo wanni si fide garaa si gubuufi si fide kanneen kan hunda si agarsiisuuf si fide. Ati maaliif kanamu kunuus laa kunuus sirtu qaaliidhaa ani maal tana kanaaf qubata akkasii godhu kiyyaaf alhamdulillah jedhe. Maal fa'aa furfurachuu jirta mee? Maal fa'aa? Mee na agarsiisi. Mee kunoo kuni hoo kasas kan. Namni si kana hunda huccuu kanallee nuti si kana laa dur fira baqeessi waa hunda obboleettii keessumaa kaniiti. Mana keenya booda hin dhufin an siimeetiin jira haya obboleettii yoo himatte siimeetiin jira obboleettii tiyya nan dhistu ummaan tiyya obboleettii mana keenya hin dhufin wilii kuni keenya kuni keenya kuni keenya hatta wanni mana keessa hin jiru hundi majlisni san keenya san hunda afanii lafaa hundi keenya maalati miskiina lalmichi hayii kanoo mee deem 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 bay mana keenya deem bay deem qilaasii mana kiyyaa keessa bay. Ani naasu deem. Namni kana agartee shishee bagaan akkas godhe fidee mana keenya laa miskiina ilmoo miskiinaa kana. Anummaan jedhamu kitaaba kana hunda ilaaltee laala. Mee galmee kanaaf maatii ammas argite la. Maashaallah tabarakallah. Yoo san beekaatiin garsiisee garaa gubuudha. Wayi qaban miskiina isaan. Amma ummaatti yoo hunda naa bitte ilma miskiinaa wajjin obboleettiin sislaa ilma miskiinaa wajjin deddeemuu baate nuti ilmaan tujjaaraatti qabeenya qabna. Leesh isin miskiina fa'aa wajjin deddeemti ani beelii miskiina hin jaalladhu ilma tujjaaraa. Maal taate maal si goote? Baala keessanis waa jeeniis ta'a. Dhiirri wayii gooteen saayaan tamee anaa keelaa namichoo baala geessan. Ta'a kootu rooba. Nin deema yaa nin deema moo deeme. Yaayyoo keessa deemtu fa'a. Intala sanii. Intala sanii isaa beekaa miti hin dhageessu. Intala sanii isaa taamaa Ta'a ta'a. deebisa kootu ta'a maanaa fidaa. Qoy mee anis intala san bira dhaqeetiin gaafadha. Yaa Rabbii kee naa qacachi mucootii tana mee akka guddoo sanii naa qacachitti yaa Rabbii kee dubbii kee hin dhageessu mucoon tun galgalaa ganamaan itti dubbadha. Na dhaga'uu diddee garuu abbaan yoo itti himes inninis isii cinaa dhaabbata. Isaa kanarra baxaraansa. Za'aa 24 narra baxaraansee jira mucoo tana. Ijoollee lameen tana qabnaa. Egaa jiruun teenya isii fi ijoolluma lameen tanaa fi jedheeti guyyaa Rabbii kana na dubbachaa garuu ijoolletti hin dubbatu. Eessan na dhageetteeti. Kottu yaa ayyaan tiyya ayyaan koo. Auma. Kottu. Mee kaaneeti wanni bira dheeyna. Ummaa rooba bira dheeyneetiti akkasii uffata sanis geessinee fi isis dhiifama gaafannaa mee yaa ummaa tiyya. Mucaan tiyya tun innaan tiyya tun nama hin dhageessu. Abbattis yoo nima hin dhaga'u inninis ta'isii maree qanani qammani immoo quxusuu. Subhaanallah. Amma haala kaanii deemna. Huccuu fuudhee Ee yaa ummaa tiyya. Huccuu sanillee fuudhee fi akkasitti dheeyna. Ee huccuu kanallee fuudhiiti geessinaaf mee yaa ummaa tiyya. Huccuu tanaas ol dhaqeeti yaa ummaa tiyya. Kabata keessa sanis fidi kottu. Makiinaan haasaa hangasuu wajjina kottu ayyee. Bismillah, bismillah, bismillah. Hai, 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 hai. Robooti! Robo! Maal taate ayyoo? Maal taate? Maal taate? Maal taate? Maal taate ayyoo? Maal taate? Eenyu si dubbate? Raguma ayyaana jiran kunneen? Ayyee. Maaluma taate? Way maaluma taate ayyoo? Maal siin jette dhiiran? Ati ircoo saafaa maqallatti bare ayyoo. Hee! Itti si arabsite. Bira akka mataa godhu fiyatte. Silaa jiraate qaamniti akkana fuula namaan dhaabbattu bara. Kan duraanii siin warra san hin dhaqinii siin jeeba. Bakka maaliin godhee har'a isa kabajaa qabdi beektaa. Akkasii dhuftee teessee na bira teessee na boorsitee akkasii wajji deemte. Ati irra laayin obboleettiin guddoo jecha irra naa dabri faayyoo. Miti akkatti na baachise ni beekta. Na xiqqeessite. Daa'ima barumaan beektu. Akkanatti jirta maaliif gochaa maaliif gochaa. Maaliin godha baate miti galmaa seetii aan taratoo. Jiruma sanaa sila akka durii durillee ta'e wayyaadha. Eeguma abbaan kee kun silaa gaafa inni jiru silaa taate dilli kun hundi hin godhamu. Rabbi rahmataa godhuuf amrii rabbi dinaan hin godhuu danda'a. Kootee hafuuraan jibbeef maaf dura deebitee narraa marsaate asittis naa dibeenaan qabdee na arrabsite. Gaafa isaanii hunda na agarsiiste ammaas. Inshallah miti qaraatiin keessaa baata waan hunda laal bira dabarta. Qaraatiin keessaa baata hayyuuti. Umaa umaa rakkatiin. Ati la qaraatuma irra jabaadhu boru laal tana daranii godhachuu keessaa hayyuu. Hin aare hin aare hin aare hin aare. Laakiin amma booda miira jalaa gabaabsi. Kanaaf hin jaa. Gabaabsi jalaa miira hayyuuti. Miskiinummaa laqaanii miti. Qaraatii teetira naa jabaadhu. Umaa rakkoon hin jiru. Iddiinis dhiyaatti hayyuu. Rabbi illaa obboleeyyan keessa nagayaan nu haa fidu. Torbaanii fi torbaan booda ni dhufanii torbaanumaa hafe. Har'a booda mana namaa irra dhaabbatu. Miskiinni kun maqaa meeqa qabaa beekaa? Namni tujjaarri miskiina kan oguma biraas yaa. Dhaabbatu irraa namaa irraa. Geeleen keetis aana, jireenya keetis aana. Ati alaa mana sana mana namaa itti dhaqee. Maqaa namaa buusanii fuudhee ilmoo nadhoon naa isin jaanii hayyuuti. Ani tee burtukaana osoo soraa isii Lakki yaa miti naa nyaadhu haadhatu. Tummaan naa nyaadhu miti. Tummaan naa nyaadhu. Naa nyaadhu haadhatu. Maati miti hayyuuti. Naa nyaadhu. Naa nyaadhu. Ah. Egaa nanti bee waan nyaatte miti. Yaa waan nyaanne ti ani waan hin nyaadhu hin qabaa miti. Qalbiin tiyaa fi waa hundi kiyya obboleessan obboleeyyan keessan bira na jirti. Obboleeyyan keessan maaluma nyaatanii nuti hanga kanallee adda uffannaa beektaa. Obboleeyyan keessan hin yaadu jira. Isin ayyuti afaan naa kaadhu afaan miti naa nyaadhu naa nyaadhu afaan mee naa kaadhu ayyuti afaan naa kaadhu miti. Afaan naa kaadhu afaan. Insha Allah. Sila akka duritti illee humna qabaadhe. Deemeetii waa obboleellee silkillee waan niyyaatiif isii godha. Ayo ammaa kee gaarraan daddabadhe isinillee guddise. Isinii keessaa naa dabarsi jeetiin wanna jee insha Allah. Xiqqoo ofirra naa jabaadhu. Obboleeyyan keessanis laa mooraalii kaniif. Ni baradha ummi tee ni baradha. Maatiin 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 miti jedhaa. Miskiinummaa turis ma dabarti. Namni jabaatee qaraatii sarara jabaate ima dabarti beekaadha. Maatiin jaayyu. Anis dhiyeenya kana beektaa kan turis dhala sana hin qabdu. Beektee afumaa fi hafuun jira galatoo. Maa takka yaadina. Fayyuma sinutti haa ta'u. Kama adii jira. Daadhii bittee yaa intala too. Ummi tee daadhii eessaa fideetiin bitta saan? Daadhii bittee. Eenyu eenyu seenaa. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam. Seenaa seenaa. Akkam yaa. Nama qabdaa? Nagaya. Nama qabdaa? Ayyaan. Akkam yaa. Akkam. Fayyuma qabdaa yaa. Taa'aa miti. Ol ba'i ol ba'i. Ol ba'i ta'a ta'a ta'a. Mana fatteessanii. Lakkii lakkii asuma tatteenye asuma tatteenye. Achirra taa'aa. Lakkii asuma tatteenye yaa ummati. Ta'i ta'i ta'i. Ta'i gaa. Fayyaa alhamdulillah. Ijoolleen taana bahee qabna jiruun isaanii qaama guddaan. Alhamdulillah. Manni kan hin gaa. Hin bareedu. Achirra taa'aa naan jettan. Bar waan naan namummaadha malee bar manaa miti bar. Keessa keessa waan hundinuu alhamdulillah waan naan fayyaa qabaachuudha rabbi Nagee qaba alhamdulillah. Way meena raadis. Diinaa maqaan si meena raadis. Rooba reefus waan jala fiiguuti akkasa kutte kaayee. Ijoolleedha ammas jajjabduudha. Amala siillee itti himeetiin jira. Obboleettii tee tana irra laalinii jee itti himeetiin jira. Maali ni beektaa? Maali ni beektaa? Qottusuu waan taate jecha abbaan ijoollee malee beektaa kan kabajee baxaraansii baxaraansii inni sammeenyaa fi miti beektaa. Ittiin jaanuu dhagoo inni wanni bas inni itti mul'ata akkuma isin hin aada si gatte. Wanni inni godha. Yaa rooboti yeroo laalee natiisi ifi dhiifamaa si gaafannaa dubbii namaatti sin dhageessu mucoon ammas kunoo geeneen kee ayyaan uffata deebifte ifi ammaasis wanni obboleeyyan kan bifis uffata akka bittuufi agartee miti wanni qiyaasa isaanii beeku waan ta'eef ati fayyaa wajji kan tokko saniifuu isii sii bitte hangaluma narraa Rakkoon qabu rakkina qabu bara nuti bara takkumaa bara. Rakkina hin qabuuti rakkina hin qabu isinii fi nuti ilaal faamilii takka wanni keessan waan keenya agartee miti rakkoo hin qabu. Saniifuu nuti qomaan qiyaasa isaanii hin beekne jechuudha isin bitaa fi akkasitti dhiifamaas akka gootu qismaanii si gaafadha. Itti dubbachaa waan sun coosan nan dhageessu beekte. Saniifuu akka isin dhuftee dhiifama si gaafattu sanaatu godha. Tokkummaan akka jedhetti Illee fayyaa siyaa kan abbaa mana keetii nagaa rabbi bobbaasee siyaa galchu. Inshallah isillee siyaa akka jedhu fayyaa keetirraa siyaa milkeessu. Amma sirrattuu idaa rafaa dhufu jira mukkoon tokko Idaa as deemu jira xiqqoo. Sanumaafuu ijoollee kanaa sochii idaatti bitii fi ijoollee biraatiifis ni bifinna inshallah yeroo bitate. Ijoolleen isaan qaraatti ijoolleen ta'u hojii qaraatu san mana yataamaa sanitti ni bifinnaa fi isaanis dhanyeen daandaa ofii kasan ijoollee sana. Ijoollee keetis achumaan agarra inshallah. Iftaan kan madrasaa hin qaban yeroo rabbi jee gadeetti jala baasaa silaa dhufanii jee idumaaf malee gadi baasuu jettee isaanii isaanii mujeerri isaanii sakka. Hojiin isaanii. Akkas jee inshallah amma dhufu. Inshallah kanas taate. Taate rakkoo hin qabu rakkina hin qabu. Nuti akka egaa malee kan hin siyaasee bakka xiqqoo irraa baate guddoon siyaasee hin Akkasii yeroo bootiyya humaan sodaatin humaa hin yaadin ati laan mana keenya mana keessanii koottu bitee beeketti yeroo beeketti koottu yeroo beeketti deemu akka mana keessanitti ilaali. Ifi yaachisin. Irra laalin. Sanirra ilaalin gaafa guddatte isiin barsiisee suuta suutaanis ni gorsina. Itti isin himna abbaas ittiin hima akka gorsu. Inshaallah. Humaan irraa yaadin. Isin balleessitullee isuma kana bicha irra dabatti. Inshaallah. Akkasuma sochoon itti haa'u. Ulaallu. Inni yaa intaltoo baas. Maashaallah maashaallah. Kun mana bareeda. Qaaliidha kan intaltoo. Ishee qaba bareeda bareeda. Fakkeenyummaa kun bareeda. Qaaliidhaan si. Qaali qaali. Wayi bakka kana. Yaa kamana. Jaas. Wanni jaaketa na jaalladhu san qaba. Ani nama dura filatee san. Sanin kan naa galtee Bargaariidha bariisaan. Michuma takkitti isaan malee wallaahi. Warmaa jala dabartaa hin bari'aan talatoo. Intal olaan ilmoo olaan. Misee warri gaariidha. Ilmoo ilmoo rafumaan Maqaa isaa jalla. Miti bareedu qaba. Kanaa wajjin walitti deemaa si yaanta. Kana. Kanaa wajjin. Kunis kana wajjin itti. Kanaaf sanaaf fudhata kana. Atumaan naa uffata. Miti. Sanfeet. Isu kun ijaarri yaalutti. Idaa uffannaa kaayee Sitti naaf jijjiirrata. Yaa miti yaa Waliin miti. gabbaa dirba salaataatiin dhaqa. Dirree salaataatti beekaati sana ani saniin uffadha. Ayaa. Allah gara binaa godhuuf warra amatu akkamii. Maallaqa boorsaa hojjetu kan ta'e sanii. Wallaahi miskiintitti yaa rabbi yaa godhuuf. Rabbi yaa godhuuf. Miti matatti tola. Obboleeyyan keetiif yaadde haa rabbi haa yaaduufi. Du'aa godhuuf yaa miti. Du'aan tana nama duubaatiif gaariidha ta'anii. Ilmoo dhiiraa rabbi haa kennuuf. Amiin Ani ilmoo dhiiraatiin fardisaa. amiin. Ilmoo dhiiraa rabbi haa kennuuf yaa maqaa ilmoo dhiiraa kun beektaa maqaa aayila maqaa gosaa qaba. Ummaan micoon ummaa isii baay'ee ummaa isiitti illee hin baane micoon san yaa ummiti. Abbaa isii baay'ee abbaan isii illee miskiina jaa. Aayilaa tana keessa tokkuma jira bara. Faamiliin isaa. Uumaa ta'e isaan qofa warra hebalu seen agarre achi lafa mana keenyaa gadi isaan. Warri isaanis warra mana gayaati. Mucaa isaanii sana rabbi haa qajeelchuufi. Innis akkasuma. Nama tokko keessa nama jira namni. Rabbi nus nu Rabbi ammallee irratti yaa'idoof. Nutillee rabbiin akkan yaa keenyaan nu qabu yaa ummati insha Allah gaafa takka baradhee keessaa sumaan basee ammati rabbiin umrii si dheeressee nagala rabbi sin ajjeese yaa ummati. Dutiin karma keenya yoo gisee nu dhufte kaayyootti amaanaa kana bara rabbiin nus maqaa fuudha. Ummati dangaa muraada keessan arguun abshir. Rabbi lubbuu keessan isin godhu. Kan jedhe geesse shiita kana duraanii sana nuti sii kanne dhiisa kana asmeeniin irraa fadha waan isin sanaan jedhe isaan Isii kana isaan irraa irraanfadhu miila isaan ulaa kana akkaniitiin intala isaanii sana afaan isii sana akkanii qalbii cabte tana siif wanna jechuu ziyaaraan bira dhufanii haa taphatu. Jaakeetaan kunoo jaakeetaa hammaadhaatiin naan jedhe. Guyyaa tokko sumaaf dabartee ajjettee maatii. Atis gaafa waa harkattee jiruu amma dabarsite tana irraanfattee nama sii gadiin tuffatee. Fuula duraafillee barnoota si haa ta'u. Naanni tuffaluun hin gargaara. Salaatuma keetirtii fi baataa keetii fi qaraayii keetirra jabaadhu. Amma mi'a ammumaan adda tana haayamee amma akkamitti salaatamee. Amuuraa tanallee ofirraa haqee hayyoo. Maali Waan inni akka ofirraa safiidhaatiin haqee akkanaatiin ofirraa haqe. Yookaan liinaat geeree keessan kaa'u. Ayyaan san. Isuma san naaf gaafadhu ishis waan warra kanatti ofirraa qabu. Akkana durii tokko maal akka akkana ofirraa haqanii. Waan tokko Waan tokko jira kanarraa ilaalle. Asumni boru binnaaf maarra binnaaf tokko. Torbaa kan dhufani. Yoo isaan kataayiwwan wal jedheenye wanna qiyaasa isaaniitti binnaa fi mee hayyootti egaa ani amma waan fiifuu beektaa dhiyeenya kana kootti waa irraa fudhuu eegale. Waan kanaallee kaas bakka takka kaayee. Kana bimbee kanatti keessa kaayee ijoolleen tun gisee dhufte akkasiin magaalaa itti gabbuudha. Ajee kilaasa miti. Miskiinummaa abbaan isaa. Inuma jira. Miskiinuma. Tuchaara baata. Tana booda goona ammaa tana koomeedii gadi Miskiinummaa malee. Ayyee itti deebi'e. Bochuusa dhugaa ayyayyata dhugaa eegaa. Fuudhi deebi baata. Rabbi rahmataa godhu. Rooba seera zai. Rabbi rahmataa godhu.